alagaadha kan nuti gorsu alagaadha kan nyaataa jiru kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jennee yaada. Tambooda tamoota keessa Kongoo kaasii Zimbabwee booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii Biritishaa taatu ka Firaans taatu ka Poorchugiis taatu jalaa wal ba'an. Garuu akka hawwan sanitti roorroon irraa dhaabane roorroon alagaadhaa hafteeti roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaate bakka lama gurguddaatti ba'an. Tokko sirna abbaa irree koloniyaalizimii takkaa'u faranjoota jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachota jala kufe. Fakkeenyaaf biyya koo duwwaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko sirna addaa irree ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Kongoo fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanitti gara dimokiraasii qacaan. Probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaaf yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra biraa jala ture. Qabsoo addaa yeroo dheeraa godhe booda bara 2000 jala bahan booda waan adda addaa mudatan. Hawwiin ka ture maali? Alagaadha kan nuti gorsu alagaadha kan nyaataa jiru kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jennee yaada. Tambooda tamoota keessa Kongoo kaasii Zimbabwee booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii Biritishaa taatu ka Firaans taatu ka Poorchugiis taatu jalaa wal ba'an. Garuu akka hawwan sanitti roorroon irraa dhaabane roorroon alagaadhaa hafteeti roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaate bakka lama gurguddaatti ba'an. Tokko sirna abbaa irree koloniyaalizimii takkaa'u faranjoota jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachota jala kufe. Fakkeenyaaf biyya koo duwwaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko sirna addaa irree ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Kongoo fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanitti gara dimokiraasii qacaan. Probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaaf yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra biraa jala ture. Qabsoo addaa yeroo dheeraa godhe booda bara 2000 jala bahan booda waan adda addaa mudatan. Hawwiin ka ture maali? Alagaadha kan nuti gorsu alagaadha kan nyaataa jiru kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jennee yaada. Tambooda tamoota keessa Kongoo kaasii Zimbabwee booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii Biritishaa taatu ka Firaans taatu ka Poorchugiis taatu jalaa wal ba'an. Garuu akka hawwan sanitti roorroon irraa dhaabane roorroon alagaadhaa hafteeti roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaate bakka lama gurguddaatti ba'an. Tokko sirna abbaa irree koloniyaalizimii takkaa'u faranjoota jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachota jala kufe. Fakkeenyaaf biyya koo duwwaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko sirna addaa irree ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Kongoo fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanitti gara dimokiraasii qacaan. Probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaaf yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra biraa jala ture. Qabsoo addaa yeroo dheeraa godhe booda bara 2000 jala bahan booda waan adda addaa mudatan. Hawwiin ka ture maali? Alagaadha kan nuti gorsu alagaadha kan nyaataa jiru kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jennee yaada. Tambooda tamoota keessa Kongoo kaasii Zimbabwee booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii Biritishaa taatu ka Firaans taatu ka Poorchugiis taatu jalaa wal ba'an. Garuu akka hawwan sanitti roorroon irraa dhaabane roorroon alagaadhaa hafteeti roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaate bakka lama gurguddaatti ba'an. Tokko sirna abbaa irree koloniyaalizimii takkaa'u faranjoota jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachota jala kufe. Fakkeenyaaf biyya koo duwwaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko
sirna addaa irra ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Koongoo fudhachuu dandeenya. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanti garee mufaasii qacaan probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaas yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra biraa jala ture. Qabsoo addaa yeroo dheeraa godhe booda bara 2000 jala bahan booda waan adda addaa mudatan. Hawwiin ka ture maali? Alagaadha kan nuti gorsu, alagaadha kan nyaataa jiru. Kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jennee yaada. Kan booda tamoota keessa Koongoo, Kaasii, Zimbabwe, booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii British haa taatu, ka France haa taatu, ka Portugiis haa taatu jalaa wal ba'an. Garuu akka hawwansanitti roorroon irraan dhaabane. Roorroon alagaadhaa hafteeti roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaate bakka lama gurguddaatti ba'an. Tokko sirna abbaa irree koloniyaalizimii takkaa'uu faranjoota jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachota jala kufe. Fakkeenyaaf biyya koo durbaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko sirna addaa irra ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Koongoo fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanti garee mufaasii qacaan probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaas yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra